Ashamaa kam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira gara tarabbeessi jillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageessee faana jiraatu shaasharran bajettanii ji'a tokko booda walitti deebinee jirra jafixe eeyyan jafixe jira ji'a tokko booda walitti deebinee jirra badee dhufee oddoo ture dhufe osoo isinitti himeen iyyitanii arrabsitan oddoo an ture dhufe osoo isinitti himeen arrabsitanii yoommoo oddoo ati turte ufte sin arrabsinu nutti himii ho'ettan immoo komentii jalatti naaf barreessa oddoo ture ufe maal akka gochaa ufe maal akka hojjechaa ture ufe maal akka halkanii guyyaa gochaa ture ufe maal hojiin koo maal akka ta'e isinitti hima komentii jalatti naaf barreessa sin arrabsinu yoonaan jettan yoommoo lakki nuti si arrabsinaa haannaa eessa turte ufte sabbaa kee turte barreessa isinitti hima dhugaa rabbi Inna akkasii meesin akkamiin nagaa keessan jirtanii dhugaa rabbi si yaade bo'oda miidiyaan kunillee oduu namatti ta'a dhugaa rabbi yaaddu baqa nama yaadi si akkatti fiigee ufu balee abe malee fiigee isinii ufa ture yeroon battalamaa yuutuubii kana galu uummanni koonkiraa sayidoos mayyaa walitti deebi'an koonkiraa jechuu jiranii inna injiraa meera ga'u Iyan beektaa amma konkira yani gaafa as deemu gaafa achi deemu konkira jechuutti baay'ata. Ahaa jedhee gaafa yuutuubii nama tuttuqee ilaalu Saayidoo Sumayyaa walitti deebi'an lilililililil balalalala jechuun jiran warra immoo duraan Sumayyaa warra akkasii Sumayyaan tala akkasii warra jechaa ture amma Sumayyaa dubartii jabdus bare akkana jechuu jiran jechuudha. Okay anillee yaada kiyya akka nama takkaatti akka nama YouTuber takkaatti akka nama miidiyaa takkaatti yaada. Yaa Rabbi barma yoom feemisii ta'a rabbatti feemisiidha. Feemisii ta'uu dadhabee fasaami ta'ee ta'a addunyaa kanarraa innaa anis akka nama takkaatti akka nama Saayidoo viidiyoo hojjechaa turetti akka nama Saayidoo Sumayyaa irraa hojjechaa ture takkaatti isiniif yeroo qoodu Sumayyaaf Saayidoon walitti deebi'ani. Walitti akkas ta'ani walitti fayyani walitti maali ta'a warra jettanii irraa hojjetan isin naguma kaa isin meerra isaa walitti deebi'an nagarra kan isaa walitti deebi'u yoom walitti deebi'an viidiyoon osoo Saayidoo waliin fiiguu cufate akkasuma akkasumatti moo bakka biraa gadhiisaniiru bakki isaan gadhiisanii kanuma Sumayyaa irratti himi inni immoo osoo Saayidoon itti fiigee qabatu Sumayyaan jalaa miliquu Saayidoon achumaan gadhiisuu wada viidiyoon cufachuu Esa walitti deebi'arre kijibiinaa meeyya maasuuf dani qoyamma uummatuma miidiyaa kana dhugaa rabbii Saayidoo Sumayyaa walitti eessaa hin dhabeani viidiyicha keessatti maaltu gara na yaatti beektani bakka Saayidoon mucaa isaa dubbatan bichatti gara na yaatti dhugaa rabbii innaa Sumayyaa ta'e akkuma garaa jabaatti itti jirta garuu intaloon kutawa tokkotti walitti fidde mana tokkotti intala summaa gidduutti hin bahi ani uummatuma keenya uummata miiqanya Saayidoo Sumayyaa walitti gadhiiftee mana sanaan bayin gidduu abatte akka nama haadha manaa abbaa manaa gaafa walitti fiddanii jaarsummaan barbaachisu walitti fiddaniimi mana tokkotti gashitaniimi cufaa baa barri cufaa baa gara bisini jira namni tokko uummanni bar ijaan beeku bar ganaa jaarsummaa taa'ee leeleeleele ganaa haraqee bitee farsoo bitee akkatti legellee goyde uummanni yaa ke addunyaan jijjiiramteetti jaarsaaf jaartii mana takka argi walii gashitanii ergi jara sana lama waliin fiddanii baha gidduuti bakka barreetti cufaa baha maa bineensa wayii nyaata seete maa mucayyoon sun itti naannofte wanti ni eenyu maqaan ishee Sumayyaani hudduun tala sana achi darbatti gara Saayidootti Saayidoo Sumayyaa fiiga isheen immoo akka naanneessite mucayyoo sana gidduu isaanii abdii jechuudha yoo Saayidoo asii itti fiigu isheen immoo akkana fiigdi amma oke walitti fiduun ishee waan gaarii ana boleetti eenyu akka taatellee hin beeku intaloon suni boleetti Saayidoo haa taatu boleetti Sumayyaa haa taatu ayidoon nonaan galu garuu gidduutii bahuu qabdi walitti fiduun ishee gaarii goote bakka mana tokkotti walitti waamtee mire abbaansaa kukkutee walaa nyaatu bayi mana sana garbi deekuma digdama soddoma diida abattee yoo fute akka jarri walitti xararame ishee ayyuu duuki jaarsaaf jaartii kanaayyuu ijoollee walirraa qaban ergi walitti fiddanii ganaa araarsinatanii immoo abattanii hin geerareena amma Saayidoon akka maruuhaa mana rafaa agartanii yeroo qorrisiisu akkataatti naanna'u akkasuma bara naannaa Saayidoo viidiyicha keessatti Saayidoo laltan ittoo ta'e sagal naanna'e bar Saayidoo maal godhare rakkoo bar intalaa hin aabatti inni ko Sumayyaa qabuu dadhabe miti bar amma yeroo Saayidoon itti utaalee Sumayyaan harka baafatte waanuma Sumayyaa muwatti harka baafatte wayita akkasinitti fakkaate
osoo intalli sun gidduutii baate dubbiin dhumate. Galata rabbii bakka anuma takka itti galanii Sa'idoon akkasuma Sumayyaa fuunfatee harkaan qabateeyyuu an baay'ee gammade dhugaa rabbii. Sa'idoon waan Sumayyaa akkanatti harkaan qabachuu immoo irra caalaa Sa'idoon gaafa inni hawwii kana eenyatan tokkommoo kaa abiddaan hudduu moo maaloo wanna gubisa eenyu maqaan imaan ka abbaan manaa kiyyuu haaduu hudduu na kaayee maal jettee Sa'idoon abbo ijoollee magara wanti kana yaadachiistanii waa'ee hudduu dubbattan ijoollee garaarsiif gara walloo kana yaadachiisa gubanne barakkatti viidiyoo jennulla abbaa rabbi akkatti viidiyoo jennullee dhabennaa imaan sanaa fi eenyu maqaan ishee Sallemelleen suni ka hawwii jarri sun lama waan Sa'idoof taawwee isin itti fakkaachuu danda'a gaafa Sa'idoo waliin asiifachi deemu. Dhugaa rabbi jireenya Sa'idoof hin taaneef isaan lamaan namni jireenya Sa'idoof ta'u yoomillee jibbitanillee jaalattanillee akkuma duraan isiniin jedhe Sumayyaadha. Maaliif barahaa sana keessa biyya Yemen sana keessatti achi keessa ilmoo godhatanii achi keessa jireenya gaarii arganii haadha manaaf abbaa manaa warra ganamu wal argee ijoollee lama walirraa qabanii jechuun isin koomentii illee waan jecha turtan hin beektu waan baay'ee immoo Sumayyaan kunis maal akka taate waan baay'ee barreessaa turtan. Sa'idoof garuu namni ta'u ishumadha. Jireenya isaa namni qabee yaabu ishumadha. Kanaafuu rabbi isaa walitti isaan haa deebisu jechuu barbaada. Ammatti immoo waa walitti deebi'an natti hin fakkaatu. Walitti hin deebine. Walitti deebi'anii warri jettani walitti hin deebine. Nagarree eessatti walitti bakka isaa walitti deebi'an immoo viidiyoo bakka biraa jiraate natti himaa malee kan Sumayyaarraa yoo ta'e walitti hin deebine. Ani mataan koo barreeffama namoota ilaalee gara waaqee viidiyoo dhaggeeffadhu waa walitti deebi'an miti. Garuu gara booddeetti inshaalla walumatti deebi'u. Maaliif Sa'idoonis dubartii kamsanallee kanallee hundumaaf way argira waan ta'eef ka jireenya isaaf ta'u Sumayyaa qofaadha jechuudha. Sumayyaan ikkoo isaaf dubartii jabduudha isiniif hin galle malee isaaf dubartii jabduu dubartii cimtuu dubartii addunyaa kanarraa ishee malee namni ittiin mul'anne ta'ee akka jiru hundi keessaniyyuu hin beektan. Sa'idoo illee amma akka Sumayyaa jaalatu hin beektan. Immoo irra caalaa jaalala Sumayyaa caalaayyuu wanti Sa'idoo miidhee akka Sumayyaa waliin foqoqu namni godhe ijoollee isaati. Ijoolleen kee beeki waan singoon hin jirtu dhugaa rabbi. Ala qabaannan addunyaa kanarra namaa gadi taataa, hin tuffatamtaa, hin jibbamtaa. Maaliif ala keef jecha mataa gadi qabatta. Yoo rakkattellee yoo rakkachuu baattellee ala qabda taanaan mataa gadi qabachuun kee dirqama. Dhugaa rabbi amma Sa'idoon akkuma inni dubartiin addunyaa kanarra hin jirretti Sumayyaa haa jaallatuyyuu malee irra caalaa wanti Sa'idoo qabee jiru ijoollee isaati. Dhugaa rabbi ijoollee isaa arguu waan baay'ee ta'e Sa'idoon ammallee rabbi walitti isaan haa deebisu. Maaliif yoo walitti deebi'an malee ijoollee sana oksitee jirti. Garuu Sumayyaan jabinnati Sumayyaa xiqqoo wanti hin baradhe maali beektani ijoollee sana oksuu isheeti. Ijoollee sana oksuun ishee faayidaa guddaa qaba. Maaliif yoo jettani ijoollee kee gaafa abbaa manaa kee oksitu ijoollee sana argachuu yoo dhabe si yoo argate ijoollee sanaan dirqama argata mitiire. Kanaafuu yoo abbaan tooftaa akkasii fayyadama warra abbaa manaa wal loltan dhugaa rabbi ijoollee keessan ittiin kennina. Garuu namni tokko illee akka Sa'idoo kanaayyuu miti ijoollee yoo ati fudhattellee fudhattee qileen haaseen to'ansiin ijoollee hin jira. Dhugaa rabbi kan akkas ijoollee hin ibu jechuudha. Garuu walumaa galatti yeroo gurbaa Amiir sun nikaa godhachuuf jeellee baay'ee keessantu gammade. Har'a garuu yeroo Sa'idoon itti deebi'u baay'ee keessantu gammade. Maaliif yeroo gurbaa Amiir sanas ani hin jaalanne sababiin isaa nama nikaa qabu nama abbaa manaa qabu abbaan manaa lubbuun irra jiru deemanii nikaa godhachuun sheema. Dhugaa rabbi sheemii guddaadha. Kanaafuu amma walitti ergisiisiqanii harkaa mana keessa wal ari'anii harkaa wal qaqqabachuu eegalanii walitti deebi'uun isaanii waan nama hin oolle jechuudha. Bakka gammaddanii dhugaa rabbi namoonni keessaafuu haadha manaaf abbaa manaa akka walitti deebi'an jaalattan jireenyi namaa akka ijaaramu warri jaalattan bakka gammaddan. Dhugaa rabbi jechuun nama baay'ee miti bar waan kana namni gammadu namni jaalatu nama baay'ee miti. Garuu warri jaalattan immoo bakka gammaddanii jechuudha. Ani baay'ee gammade dhugaa rabbi yeroo viidiyoo sana argee waa walitti deebi'aa jiran jechuun walumatti deebi'an se'ee gammadeeyyu. Garuu yeroo naqee viidiyoo sana keessa seenee ilaalu gana walitti deebi'an malee walitti hin deebine jechuudha. Garuu inshaalla rabbii walitti isaan haa deebisu hedduu nama gammachiisa dhugaa rabbii. Haganumaan Sumayyaan ishii jettee gara Sa'idoo fuun ishee hedduu nama gammachiisa. Ani baay'ee gammade dhugaa rabbii. Ani baay'ee takka gammade maaliif
hawwii keenya hawwii namoota miidiyaa kanarra yaa rabbi osoo anjala kana walitti deebi'u osoo hin argin yaa rabbi nan ajjeesiin kan ijoollee baay'ee jira ture. Kanaafu galata rabbi ani baay'ee gammade harkumaan Sa'idoon Sumayyaa qabachuu isaatiyyuu ani baay'ee takka gammade isinillee akka gammaddan abdii irraa qaba rabbiin baga walitti isaan akeekse hin deebi'aniiru hin jenne amma walitti hin deebine ganaadha waan ta'eef garuu Sa'idoon namti akkanatti ammachuun saayyuu hedduu isin gammachiiseera anillee akkuma keessan gammadee jira jechuudha.